Islaamummaa san durallees ta'e caasaan shiraa yoomii takkaa nurraa taa'e, jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nukka'e. Dide warri gaafasii nuttin ta'uu je'e, abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe. Addunyaa barsiifnaa waan diin Islaam ta'e, namni karaa Rabbii irratti nama yaame kan osoo akkas godhu umriin isaa dhume, khayrii guddoo tanaan kan Rabbi qunname, hujii isaa keessatti Rabbiif qulqulloome, sun jannata seenaa jechuu Rabbiin hime. Simannaan isaa tolte gaaf Rabbi qunname. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa shukrii malee uumaa. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa alhamdulillahi shukrii malee uumaa. Fagoon deemu arraa ollaa keetiin jira, waliin funaannadhe wakka haxeerara. Seenaan qaba arraa seenaa dhiira duraa, na hordofaa martuu sagantaa wal barra. Seenaa turrin tuqu bakkuma isaa jira, dhoysa waa dhokatti yaa gowwooma jara. Akkuma waan nuti qoodan qabne irraa abboonni keenyalleen hin qooddatin irra. Warra seenaa hatu kan taarika nyaatu, bakka gaarii hundaa ifumaaf himatu. Nututti callisee jarri maal haa taatu, maran himnu jenne maraanus ne martu. Wali funaannadhe wanta na fakkaatu, afaaf gahuu baatus afachuun hin ooltu. Niin beekaa fi miti wallaaleen hin taatu. Ni dhumne moo maali kan sobni nu nyaatu, seenaa abbaa kiyyaa ifi fakkeeffatu. Laalimeen agartu dhidhimamnee akkattu. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa shukrii malee uumaa. Mucaa gaarii kamii Rabbi biyyaaf kenne, guddina biyyaatiif erga karaa seene. Jaalala hawaasaa garree waliin dhufne, biyyaa fi biyyummaa erga garree suufne. Hundi wal qixxaanne biyya qabna jenne, biitti teenya ellaan asii ta'uu beeyne. Nulleen akka namaa jiraachuu jalqabne, booda rakkoo hamtuu alagaan mudanne. Ija budaa hamtuun qacalee saamamne, meeyra abdii biyyaa qurxe qurxaan seene. Warri qaamni guutuun garaa kan nu seene, warri kophaa malee wajji nyaachuun beeyne, isaan malee kan bir ni nyaataaf hin teenye. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa shukrii malee uumaa. Hin fagaanne baay'ee yeruma dhiheenya, seenaa takkaan qaba dubbii biyya teenya. Dubbisee harkannaan dubbii sii mi'eenya. Naaf dhageessan malee yaa uummata keenya, meena waliin laalaa dhandhama fageenya. Honga gaarummina as keessa dhageenya, yaa warra oliisan eeggaraa jabeenya. Yaa munaafiqummaa fokkinaaf fakkeenya, bartan malee je'een jaratti hammeenya. Meena dhageeffadhaa dubbii waliin geenya. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa shukrii malee humaa. Bulchaan biyya Walloo Muhammad maqaansaa, Mikaa'il baafatee dhooyfatee Muhammadsaa. Jaratti dhihaatee cimsee hariiroosaa, jaratti dhihaatee amansiifnaan jara. Firummaa uummatee fuudhee intalarra, Shawaa raggaa Mililik maan godhati warra. Kutaa Walloo qabaa bulchiinsaaf biyyarra, badaafin sodaatu jaraa wajjiis fira. Mucaan inni hirkate Shawaa raggaa tanarraa, ilma abbaa caalu mucaa akka bira. Faxinaa mucaan kun ijoollummaa isaatirra, qalbiinsaa qulqulluun yaaduun beeku shiraa, akaakoo tahaa fi hin fageessu irra. Minilik maraachee mucaan jaalalarraa, akka ittiin dubbisee arkee kitaabarra. Sadarkaa ibaadaatti dhihaatte ja'an dura, Minilikiif tahee mucaan kun mokkora. Mee takkaan siif himaa cimina isaa keeysaa oduma joolleetu hurna duraa keeysa. Shiftoota tokkootu Minilik rakkisa mucaan tooftaa baasee shiftoota balleeysa. Akaakoo isaa kana qalbii qabbaneeysa. Tanaafi tan biriis waa heddu garsiisa. Osuma akkas jiru jaarsi jaalala isaa duuti itti dhuftee Rabbi isa balleessa. Osoo dhukkubsatu wanni himate dhaamsa mucaan tala tiyya kana bakka buusa. Biyya haa hoogganu naaf godhaa nugusa umriin joollummattus guddoodha qalbiinsa. Inni hookkam dhiiroo akka akaakoosa. Karaa jijjiira moo inuma ajjeesa bulchiinsa isaa kanaan wal si barsiisa. Jarri iccitii dhoysee if nu arrabsiisa ifumaa ajjeesee ifumaa barreessa kan du'e jijjiiree ajjeesaa taasisa. Ifin arrabsini koossin dhageessisa ilma keenya kanaan wal si barsiisa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Maqaa isaatillee osoon siin tuqini hujiin saanaan kuttee maal nan deebiftani. Iyyaasuu jaamaa ilmi keenya kuni Iyyaasuu Muhammadii maqaan isaa inni. Akkuma geessanii jaarsa awwaalaniin balaa isaa wajjin firraa gaggeessani. Dhaamsa isaa raawwachuuf teessuma uumani. Imbiraaxoor tahee hore Iyyaasuuni akkuma ol baheen abbaan wal arkani. Marii godhe abbaa isaa kana waliini kaayyoon Muhammad Ali jiraateef lubbuuni. Tanaa bakki jabduun barbaade qaawnini mariin jalqabamtee ilmi abbaa waliini. Osoo nam tokkollee if judduun naqini moggaadhaan bahatan akka garaa isaanii haa eenyu waliini. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Yaa abbaa koo je'een dubbiin na ulfaatte hammeenyi jalatti daangaa dabarfatte waan rabbiin haasa'u afaan isaa yoo laalte rahmata dubbatu yoonif dhaggeeffatte waa'ee isaa sa'u tolanni hojjete qalbii isaanii hamtuun jibbeensa hammatte jaalala haasa'u wal dhabbiin baay'atte hangaan isaan jibbee himuun na ulfaatte ja'een lolee lafaa utaalee dhaabbate huhudhamee dubbiin tasa harkaa baate aadaa isaanii silaa hoggaangoo qabatte sheeka isaanii sanii qunnamta simatte ambaa meettaa'uusi maqaan isaa yoo feete hin simadhu isaa je'ee hoggaa murate jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Yaalma koona dhaga'i dhugaa dubbiin teetii najaashii ta'uu kee hin dagatin ati. Najaashii lammaffaa dhoysi keessa keetii ambaa meettaa'uusi muxraanaa bashaati. Dhokattee wal ta'uun dirqama sirratti anis waan jaaladhu jibbakkuma keeti. Maa arwaa ismii maqaa gaaf duraati gaafa walloo bulchuu Muhammad maqaan kooti akkam nan uffisaa maqaan koo haaroyti. Maaliin godha duuba qadara rabbiiti hanga rabbiin muruu naaf isaan jiddutti tiifachuudhaan qaba Miikaa'el irratti. Eenyu amaname godhii rabbii kooti arra ilmi kiyyaa bulchaa habashaati obsi alba kiyyaa dabareen nuuf dhufti. Hanga suunaati diinii masiihoti tana fedhee rabbiin qadara isaati eeggadhu obsiiti. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Aangoo tiyyaaf tantee dhiisi firraa humaa garuu carraa dhaban hawaasni muslima. Rabbi qofaa beeki eegasiillee sumaa ambaa mittaa'oosii godhii fi hayyama. Akkasiin shakkine waa takkallee huma. Iyyaasuurra seenee dhufe jaarsi ammaa waan Minilikiin ja'an je'e seene arra. Gosoota adabaa gooftonni qaburra jabeenyi kan rabbiiti je'e seene dura nagayni haa bu'u qubatee dachirra. Iyyaasuun hin qabu waan jibbu kanarraa nagaya afaanii ajjeesaa waa mara. Abbaan isaa beekaa aaruu ija isaarraa harkaan suuta tuqee dhorka dubbii dharra. Haasawa jalqabee jaarsaaf kenne carra. Himadhu haajaate je'een keeysaan aara. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Ambaa meettaawusis xalayaa baafatee achirraa dubbisaa wanta barreeffate. Je'ee yaa gooftaa koo islaamni hammaate gosti garii inuu islaama deebite. Madrasaan baname masgiidni dhaabbate masgiidaaf madrasaa zamana jaaramte. Maqaa fi biittisii barroo iteenaa dhufte diiguu qaba deeme waraanni hirmaate. Sheekan biyya keessa waan kana deeggarte barnoota islaamaa deebisuudhaaf yaalte. Maqaan isaanii kunoo hundinaaf ergamte gatuu qabda hundaa waraana ergite. Iyyaasuun rakkate dubbii tana laale je'een jaarsa kana amansiisu yaale. Carraa biraan qabnu karaa lolaa malee jennaan jaarsi je'een itti alaanale. Jennaan jaarsi je'een itti alaanale yaalma koona dhagaye awwanni naaf gale. Akaakoon kan kee wanti biyya tanaaf tole musliimoota takka irraa fuune ule. Karaa jaddii keetii kan rabbiin si file akka irraa meeyne xurree gaarii kale. Si waliin hiriira warri garbiitillee islaamummaa akka nutti nama qaalle. Nagaynin arkamu dhabamsiifnu malee. Iyyaasuun hoggaadha dubbiin isaaf galee waan biraa himadhu je'een tana malee. Waan biraa himadhu je'een tana malee. Jaarsi ammas gaafii biraas eegale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uuma. Khaznaa mootummaarraa maallaqa barbaannaa wanni si gaafannu niiraa guddaa feena. Hojjettoota diiniif jiruu fooyyessinaa manneen amantiitiis jajjaaruu barbaanna. Da'waa teenyaafillee wahitti haajamnaa khaznaa mootummaadha yoo kanan geenyellee karaattiin arkannu duruu yaaddannellee. Ooyiruun gabroottanii ni jirti ammallee hundi ooyiruma isaa oomishee wahallee. Waan oomishe san haa nuu fiduu kakalee waraana ni qabdaa hin caphin hamile. Harumaa Minilik hin lakkisin malee yaada isaa raawwattee jaarsichi qaceele. Ka'ee baheef irraa itti alaan ale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaadha gabbahee jaarsi biraa taree dubbiichi bal'isee yaadeetti fakkare. Waan akaakoon isaa nama godhaa ture dhumaatii namaa tan reefka lafa tuule. Iyyaansa daa'imaa abbaan biraa taree ganda meeqa fixee duwwaa bira dabre. Lallabe Iyyaasuun imimmaan harcaase. Kijiboo kijiboo je'e mallaajiise. Haadha ajjeesaadha daa'imman boochise. Guuzana yaammatu taajanarra keeyse. Kabajaan barbaadu an nama ajjeese yaa abbaa koo je'een.